fedhii kiyya naaf guutuu dadhabee. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na jalliftaa jiraachuun jabaattee hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa keessa kiyya gartaa. Yuyyaa ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan bashannansiisan keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Seenaan kun bor gaa'ela kan dhaabbattaniif yookiin immoo jaalala keessa kan jirtaniif akkanumallee gaa'ela keessa kan jirtaniif illee baay'ee barbaachisaadha. Hanga dhumaatti obsaa dhaggeeffadhaa waan guddaa irraa barattu jecha yeroo hundumaa viidiyoo kana laayik gochuun keessan immoo dadhabbii malee mooraaliidhaan yeroo hundumaa akkan hojjedhu waan na gargaaruuf laayik gochuun dagatinaa jecha kallachumaan gara seenaa kanaatti kan isin dabarsu yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee jiituu magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 12tti xumureen yuunivarsiitii kolleejjii Rift Vaalii irraa barnoota fayyaadhaan digrii kiyya jalqabaas dalageera. Jaalallee kiyya jalqabaa yookiin immoo abbaa manaa kiyyaan kan waliin bare yeroon kutaa 10ffaa baradhu. Inni yeroos yuunivarsiitii irraatii eebbifame. Hojiidhaafis naannoo magaalaa Ambootti qacarame. Waggaa 2 jaalala addaan erga waliin dabarsinee booda kutaa 12 yeroon xumuru yuunivarsiitii jedhii koottuutii waliin jireenya eegallaa isa kaan obsa godhannee maatii biraanii xumurraa jedhee na amansiise. Anaaf jaalallee koo jalqabaa lapheen koo kan bakka kenniteefi waan ta'eef tole jedheen yuunivarsiitii bakka nagahee dhiiseen bakka inni jiru deeme. Haa ta'uutii garuu yuunivarsiitii nagahee ijoollee waliin nagaheen maatiin kiyya bilbilanii akkamitti jirtu jedhanii yeroo gaafataniin isheenoo hin dhufne jedhanii yeroo deebisaniini maatiin kiyya soban baatii 2 isaan sobaa ture narratti baranii anis achumaan heerumuu koon beeksise. Kanaan haatis abbaan kiyyas barnoota kee xumurtee bakka gaarii keessee ni heerumta jennee yaanne malee bifa kanaan nu harkaa miliqxa jennee yaanne jechuun na komatanii. Anis abbaa manaa kootiin waa'een barnoota koo akkam ta'aree maatiin kiyyaa kanaaf natti dallananiiru jedhee yeroon gaafadhu hanga barnoota kee xumurtuutti daa'ima hin godhannu barnoota kee barattee erga xumurtee booda daa'ima godhannaa ammaaf jaalalumaan waliin jiraannaa jedhee na amansiisee anis maatii kiyyatti hime. Abbaan koo kuni tooftaa dhiiraa dhiirri dubartii tokko harkatti galfatudha. Akkamitti waggaa 3 guutuu daa'ima utuu hin godhatiin mana tokko keessa si waliin jiraataa booddee sitti fayyadamee si dhiisuuf yoo qophaa'e ta'e malee jedhee na morme. Abbaa kiyya caalaa abbaa manaa koo waan hin amanuuf walii gallee jireenya jalqabne. Abbaan manaa koo nama miti namadha jecha jedhu isan ibsu warqii namaati jecha dubbaterraa asin galagalu yeroo hunda waan gaarii milkaa'ina guddina koo naaf yaada. Yeroon barnoota koo baradhu qormaatan qabataanaan halkan taa'ee na waliin dubbisa. Ofii barnoota faayinaansii baratus anaaf garuu barnoonni fayyaa akkanaaf galuuf taa'ee na waliin qayyabata. Halkan ka'ee shayii naa danfisa. Assaayimentii hojii manaa garaagaraa natti ulfaate na gargaaruuf namoota garaagaraa bira deemee gaafata. Dilbataa fi Qidaamee guyyaa boqonnaa koodha jedhee hiriyoota isaa biran deemu. Yoonani biddeen tolcha yoo ta'e inni immoo ittoo danfisuun na gargaara. Yoonani dadhabee ciise immoo mana sirreessuun uffata miicuun wanta anaan na gammachiisuun mana keessa na gammachiisaa oola. Kanaanis hundeen jaalala keenyaa jalqabaa hanga dhumaatti dagaagee akka dhaabbatuuf kadhannaan mana keenyatti nu barbaachisa jechuun ganama guyyaa galgala jilgeeffannee waaqayyoon itti galateeffannaa. Kunis jaalala keenya walitti amanamummaa keenya kan duriin qabnuun olitti baay'ee nuuf cimsee yeroon hojiin alatti qabutti hunda anaaf kennaa. Dubartiin akka koo carraa qabeettiin addunyaa kanarratti dhuguma ni jirti jedheen ofiifuu nan shakkaa. Dhiirrii fi dhalaa
isaan bifa kanaan wal jaallatanii ni jiraatu taanaan walitti bu'uun adda ba'umsi akkamitti gidduu isaaniitii uumamuu ni danda'a jedheenis yaadaam. Waliin jiraachuu jalqabnee naannoo baatii tokkoof qofa amalli haadha manaaf abbaa manaa gidduutii dhageenyu walitti bu'uun jechoota tokko tokko walitti darbachuun nu gidduu ture. Haa ta'uutii garuu erga jilgeenfannee kadhachuu jalqabnee waliif yaaduu, waliif amanamuu, waliin gammaduu, waliin gadduun alatti homtuu nu gidduu hin jiru. Kanaan waggaa 3 guutus barnoota koo baradheen akka dubartootaattis sadarkaa tokkoffaan barnoota fayyaa xumuruun meedaaliyaa argadhe. Kun hunduu milkaa'ina kan kootoo hin taane kan abbaa manaa kooti. Utubee jabeessee na qabate. Kanaan maatiin koos dhufanii natti gammadanii. Kan nuti barbaannu guddina kee, milkaa'ina keeti. Jireenya keef immoo kan murteeffatu si'ii. Amma gaa'ela keessan gara seera qabeessaatti jijjiirradhaatii ilmaan horadhaa waliin jiraadhaa jechuun nuuf eeyyamanii. Jaarsis ergamee gaa'ellis nuuf raawwatee waliin jiraachuu eegalle. Gaa'ela dhaabbadheen baatii 4ttis daa'ima kiyya jalqabaa nan dahe. Daa'ima koo godhadheen baatii 4 booddees hospitaala magaalaa Finfinnee keessatti argamu keessaa ani hojii nan argadhe. Abbaan manaa kiyyas Amboo magaala xiqqoo waan na taateef gara magaala guddaatti imaluu wayya jechuun anaan gara magaalaa Finfinneetti na erge. Hojjettuu manaas naaf qacaree daa'ima kootti kennadheen hojjechaa deddeebi'uu eegale. Ani magaalaa Finfinnee seeneen baatii 3tti Rabbi isa milkeessee hojii gara biraa magaalaa Finfinneetti argate. Dura gaafa mana kireeffadhe abbaa kutaa tokkoo ture. Inni dhufnaan abbaa ciisicha tokkoo godhanne. Waggoota dabalannee jennaan jalqaba dhiira irratti kan hin dahe, si'a lammataa immoo intala dubaraan argadhe. Guyyaa mucayyoon dubaraa kuni ulfoofte irraa kaasee abbaan manaa koo maallaqa akka ajaa'ibaatti argachuu jalqabe. Yeroo sanatti mana baay'ee bareedu qarshii miiliyoona 3dhaan nuuf bite. Kanaan booddee kan nu hafu konkolaataadha yeroon jedhu gaafa da'umsa kiyyaa mana bitame baankii qabsiisuun konkolaataas bitee sarpiraayiz na godhe. Marree kanaan jiraachaa otoo hin jiru gargaartuu yookiin immoo hojjettuu mana kiyyaatti ijoollee lamatti dhiiseen hojii kiyya hojjechuun of jaallachuu ta'e natti mul'ate. Kanaanis galiin abbaa manaa kiyyaa gaarii waan na ta'eef hojii addan kutaa daa'ima keenya seeraan hin guddisa jedheen itti meen innis natti gammadee hojii dhiiseen mana ooluun eegale. Daa'imni kiyya lammataa dhalattee naannoo baatii 7 yeroo guuttu obboleessi abbaa manaa kiyyaa yuunivarsiitii Walqixxeerraa dipaartimentii mekaanikaal injinaringiitiin baratee hojii barbaachaa nu bira taa'uu eegale. Baatii 2-3 erga barbaadee booda hojii barbaachuun abdii isa kutachiisee isa nuffisiisee ganamaa haga galgalaatti laaptooppii qabatee kutaa masaa keessa ciisuu eegale. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na jalliftaa jiraachuun jabaattee hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa keessa kiyya gartaa. Kanaan al takka takkaanis nyaataaf waamuuf, bunaaf waamuuf, diraamaa garaa garaa inni jaallatu karaa televiizyinii yoo jiraate akka inni ilaalu waamuuf kutaa ciisicha isaanan seenaam. Guyyaa tokko mana isaa keessaa otoo ciisaa jiru karaa foddaa akka tasaa yeroon ilaalu fiilmii saalqunnamtii mana cufatee ilaalaa jira. Anis na ajaa'ibe. Hirri silaa yoona magaala keessa naanna'ee yookiin hojii barbaada yookiin hiriyoota isaa bira oola. Edaa gurbaa kana mana kan ciibsu wanta kana amaleeffatee jedheen yaaduu nan eegale. Ergan guyyaa jalqabaa argee guyyoota gara biraallee irra deddeebiin dhokadheen nan ilaale. Hojiinsaa kanuma ilaalaa ooluudha. Kanaan otoon jedhuu guyyaa tokko obboleessi abbaa manaa koo kuni galmeedhaaf gara magaalaa ni deemaam. Finfinnee keessa bakka tokko deemanii deebi'uuf yoo xiqqaate sa'aatii 4 ol namatti fudhata. Anis gurbaa kanaan hanga deemtee deebitutti laaptooppii kee ana bira kaa'imee fiilmiin afaan Amaariffaa
haaraan yoo jiraate nan ilaalaa jedheen isatti hime. Innis waan biraa ni tuqti jedhee waan hin yaanneef tolinaan jedhe. Akkuma inni manaa baheen kallachaa faayila isaa keessa seeneen kan inni barbaadu jalqabe fiilmii inni ilaalaa ooludha. Kanaan dura dubartoonni yeroo haasa'an jiraachuu isaan beeka malee argeen hin beeku. Battaluman argetti miirri koo jijjiirame. Gara moobaayila kiyyattis faayila muraasan dabarfadhe. Guyyaan kun kanaan xumurame. Guyyaa gara biraa garuu karaa foddaadhaan otoo inni ilaaluu argeen akka durii taajjabeen duubatti hin deebine. Balbala itti banee seeneen ati mana kana keessa ooltee maal ilaaltaa jedheen gaafadheeni. Innis dafee balleessuu yaalus kan ilaalaa jiru balleesseeraa fooldara faayila sanaa garuu balleessuu hin dandeenye. Taa'ee ilaalaa jira. Banimee jedheen bansiise. Inni miira keessa jira. Anis ittiin dabalame. Fiilmii ilaallu dhiisnee manatti deebisnee obboleessa abbaa manaa koo waliin ciisuu ni galee. Guyyaa kanarraa kaasee fiilmii haaraa fidee yoo dhufu inni ilaalchisa. Wal qunnamtii saalaa waliin raawwannaa. Abbaa manaa koo akka warqeettiin jaalladhu nan dagadhe. Otoon jireenya akkanaan argiin gaa'elatti seenuun koos na gaabbisiise. Obboleessa abbaa manaa koo waliin araada walitti taane. Innis hojii isa barbaadu dhiisee fiilmii makana daawunlood godhee fidee kan argiteettaa kan ilaalteettaa jedhee natti mul'isa. Ani guutummaa guutuutti addunyaa gara biraa keessa seeneen jira. Jireenya kanas baatii 6 oliin jiraadhe. Turtii baatii 6 booddee garuu anis viidiyoowwan akkanaa toora intarneetirraa barbaaduu waan hin jalqabeef abbaan manaan kiyya bilbila koonarraa fuudhee maaliif wanta akkanaa sarchi gootee barbaaddaa ati dubartii gaa'ela keessa jirtudha jedhee yeroo na gaafatu yoo ati fedhii kiyya naaf guutuu dadhabde maalan godharee jedheen deebiseefi. Kanaan abbaan manaan koos natti dheekkame. Ati galgalaaf ganama guyyaa waaqa fuulduratti kan jilgeenfattu taate akkamittiin deebii akkanaa naaf deebistaa jedhee na gaafate. Anis dhiironni dhugaa qabdan yeroo isinitti himamu hin jaallattanin jedheeni. Gaa'ela dhaabbannee lola jalqabaa anaaf abbaan manaan koo wal lollee. Dhuguman sitti hima waan akkanaa lamuu lammata moobaayila kanarratti argee jennaan gaa'ela kana addan qoodaa gargar baanaa. Ani nama sagaagaltuu abbaa manaa isheef bitamtee hin jiraanne waliin jiraachuun barbaadu. Dubartii kan ilaaltee na waliin ciistu waliin jiraachuu koorraa gaa'elli bara baraaf otoo narraa dhaabbateen filadhaa jedhee naaf deebise. Anis dhimma mataa keetii hanga ammaatti si danda'een jiraadheeran jedheeni. Kanaan amala kiyya addaan kutuu hin dandeenye. Inumaa natti caalaa guyyaatti si'a hedduu yeroo obboleessi abbaan manaan mana hin jirre fedhii kiyya ofirraa baasaa miira kana keessa jiraachuutti hin fufee. Kanaan abbaa manaa koo waliin guyyaa guyyaatti walitti bu'uu nagaan mana keessa dhibuu ni jalqaba. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na jalliftaa jiraachuun jabaattee hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa. Kanaanis inni guyyaa gara biraa akkanuma narraa fuudhee moobaayila kiyya keessaa fiilmota kana argee natti dheekkamee na gorsee lammata itti deebinaan gaa'ela kana keessatti waliin hin jiraannu naan jedhe. Anis deebii makoo duraan deebiseefi si'a sadaffaaf gaafa narratti argu garuu yookiin mana kootii bahii yookiin immoo siif hin bahanaan jedhe. Yeroo kanaanis naaf bahin jedheeni. Dhugaas natti hin fakkaanne uffata dookumentii isaa qabatee mana gadhiisee bahee yeroo sanarraatii kaasee ijoollee isaaf baatiidhaan qarshii 5,500 kutuu eegalee. Lamaan keenyuu seerattis dhiyaannee manni bitame konkolaataanis gurguramee qabeenya qabnu adda qooddannee. Dhaddacha mana murtiirra dhaabbatees abbaan manaan koo akkana jedhe. Bara jireenya koo keessatti gaa'ela kiyya nan diiga jedheen yaadeen beeku. Haa ta'uutii garuu hafuura haadha manaa koo tuqe hin beeku. Fiilmii biyya hambaa wal qunnamtii saalaa bifa garaagaraatiin argisiistu guyyaa guyyaatiin ilaalti jedhee. Anaafis miira hin qabdu. Miirri qabdu immoo ishee mitii anumaan iyyuun gammachiisu akka duraa walitti ho'inee jiraachuu dadhabneerra. Isheen moobaayila ishee abbaa manaa ishee waan godhatteef
animmoo dhala namaa waliin malee moobaayila waliin nama sagaagalu waliin jiraachuu waan hin barbaanneef gaa'elli kun nattaafu jedheen keessaa baheera jedhee dubbate. Abukaattoon haati manaan kiyya nama waliin otoo ciistuu argeeridha jettee himatte mitii jedhee yeroo gaafatuuni abbaan manaan kiyya akkana jedhee deebise. Otuu nama waliin ta'ee gaariidha, haa ta'uutii garuu namoota garaagaraa waliin isa gurraachas isa adiis isa magaalas lakkoofsaan namoota heddummatanii waliin guyyaa guutuu ciistii. Kun immoo xuraa'oo otoo hin taane ajaa'ummaadha. Otoo nama akkasii dhagaadhaan ajjeesu ta'ee anatu dura haadha manaa koorratti harka kaasaa. Gaa'ela akkanaa gaa'ela abaaramaadha jedhee murteen keenya dhume. Kanaan anis ammallee abbaa manaa obboleessa kiyyaa waliin ergan gaa'ela kiyya hiikees darbeen wal arguun itti fufeem. Innis yeroo booddee hojii argateem. Anis hojii kiyya waggootaaf addaan kan hin kute ittiin deebi'eem. Obboleessi abbaa manaa koo hojii argachuu qofa otoo hin taane kaadhimaas qabatee gaa'ela dhaabbateem. Yeroo sanarraatii kaasee garuu yeroo gammachuu ana waliin qabu ni dhaabeem. Anis kadhadheen dadhabeem. Erga na barsiistee maaliif dhiista jedheen yeroon kadhadhu amma ani gaa'ela keessan jira. Gaa'elli immoo ulfaataa kabajamaadha. Gochaan kun immoo gaa'ela kan kee diigeera. Kan kee diigamee kan koo immoo diigamuu waan hin qabneef haadha manaa koo waliin mana koo qulqulleeffadheen jiraachuun barbaada naan jedheem. Amala na barsiise kana kabiraan eenyu na barsiisu. Inni fuudhee turtii waggaa tokkoof dhiirota garaagaraa hedduu biratti akkan barbaade ta'uun eegaleem. Abbaan manaan kiyyas anarraa adda bahee waggaa lamatti gaa'ela mataasaa dhaabbateem. Anaaf garuu yaanni gaa'elaayyuu hanga inni fuudhutti anaaf hin dhufneem. Kanaan dubartii ijoollee qabdu dhiirota hedduu bira geessuun ta'eem. Haa ta'uutii garuu dhumarratti wanti hin ta'e baay'ee nama gaddisiisaam. Eenyurrattis deebi'ee akka inni ta'u hin barbaadu. Kanaafis seenaa kiyya uummataaf hin qoodaam. Guutuun naannoo qaama saalaa kiyyaa dhukkubaan rukutameem. Madaa cittoo hin gogne hin fayyine umrii kiyya guutuun baadhu rabbi natti kenneem. Dhiira waliin ciisuu mitii yaaduyyuu hin danda'uum. Foolii addaa baay'ee nama jibbisiisu qabaam. Madaa fi malaa baay'ee foolii qabu qaama kiyya keessaa yaa'u waan na qabuuf akka ijoollee daa'imaa daa'ibbara godhadheen magaala keessa socho'aam. Yeroo kuni natti ta'u tureem. Gara qalbii kootti kan hin deebi'eem. Wantan raawwachaa ture wantan raawwachaa jiru kan hin yaadadheem. Gaa'elli kiyya mana jannataa mana addaa ture al takkaatti akkamitti gara si'oolitti akka inni jijjiirame yeroon baru gaabbiif boo'ichi haftee jireenya koo kan hafanii ta'eem. Mindaa kiyya walakkaa mana yaalaatti hin baasaam. Akka ijoollee daa'imaa baatiidhaan si'a lama daa'ibbara gurguddaan bitadhaam. Jireenyi koodhumaa kana ta'eem. Nama hin jirre ta'een ijoollee koorra jiraam. Har'a salphaa fakkaatee waan gootan waan hojjettan irraa of eeggadhaam. Yeroodhaan dafaatii qalbii jijjiirradhaam. Salphaa wantoonni fakkaatan kompiitara moobaayila televizhina keenyaan ilaallu bor maatii mana keenya nu beeksisu. Hawaasarraas addatti nu fo'anii galma seexanaa nu godhu. Hundi keessanuu jireenya koo seenaa koorraa baradhaa jechaa ana obboleettii keessan magaalaa Finfinneerraatii. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na calliftaa jiraachuun jabaattee hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa keessa kiyya gartaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa seenaa kanarraa waa hedduu akka barattan akka hubattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Har'a gochaan guyyaa guyyaatiin raawwatnu amala nutti ta'e kaleessa cubbuudha waaqni hin jaallatu jennee yaannu har'a garuu cubbuu ta'uusaayyuu dagannee bifa garaagaraatiin keessatti kufnee kan jirruuf seenaan kun barnootaam. Beekaan isa argeerraa barataam. Wallaalaan immoo hanga sarara ga'utti balleessaa isaatti fufaam. Qophii kana laayik sheer godhaa jechaa seenaa barsiisoo gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii horaa bulaa. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na calliftaa jiraachuun jabaattee hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa.